Daawwattoota keenya kanatti aansinee walaloo gabaabduu barreessaa mana Oromoo Suwiiziin mata duree dachee yoo dubbattu kan jedhu irratti walaloo gabaabduu isin dhageessisna. Dursa galatooma. Walaloon kun gabaabaatti seenaa, amantee, aadaa, haala gorsaaf gammachiisaatiin of keessatti hammatee yaada of keessaa barnoota hanga ta'e qabudha. Walaloo kana sagaleedhaan nuuf dhiyeessii yaada jedhu dubbistoota keenya irraatii nuuf dhiyaate irratti xiyyeeffateeti kan walaloon kun qophaa'e. Galatoomaa. Mata dureen walaloo kanaa dachee yoo dubbattu kan jedhudha. Obsaan dhaggeeffachuu keessaniif galata qabduun jedha. Dachee yoo dubbattu. Dachee yoo dubbattu akka namaa taatee, aduu ifaaf baate bidda gubaa gootee, balleessaa uumamaa himuudhaaf gubattee, hedduu nu komattee nu jalaa calliste. Biqilaaf daraaraa dheedhii liqimsitee, aannan laphee isheetii nuun nu dhorkattee, namaaf horii hunda addaan ongeessitee, rifuuf rifaatiidhaan akka malee uste. Maatii mootii 90 gooftaa abbaa hiyyeessaa, isa qixxee hin qabne guddicha abbaa obsaa, gooftaa garaa garbaa waaqa sakaleessaa, mee beektuu nuun jette dachee mimmaan buusaa. Lammiin wal wallaalee gantummaan baay'atee, wal qoqqooduu cimsee halagaatti hirkatee, kennaan Oromoof kenne gantichi ormaaf laatee, kanatu na ukkaamsee jettee dubbatatte. Dhugaan haqaa badee sobni heddoommatee, wal fakkiin sobdootaa lammiirraa sirbitee, weerarra waannisaa biqiltuu koo nyaatee, qaroof sammuun keessan yoom kana hubatee? Hawaannisa bashaa biqiltuu koo fixxee, gantuuf galtuun goobdee shira hedduu xaxxee, yakki heddoommatee salphoon tarree lixxee, kana gaa dheekkamsi kan isin lamaxee. Dafqee kanan kenneef eeggachuu dagatee, namuma akka isaatii gooftaa godhee baatee, moofaa ormaa uffachuun kan ofiisaa gatee, kanatu badiidha jettee ragaa baate. Safuu waliif dhabee cabsee seera uumamaa, biyya ofii gatee abjoochuun kan ormaa, wal abdachuun badee mallattoon tokkummaa, maal na gaafatturee jette dachee homaa. Maal fallisaa laata dachee yoo dubbatte, namuu yoo dhaga'eef tarii yoo hubate, waa irraa baratee boriif yoo hooddate, kan kaleessaa gaabbee boriif safeeffate jedhanii gaafannaan hayyoonni warra beekaa, an hobbaafadhe gaa kunoo waan na harkaa, yoo na dhaggeeffattan wal qabadhaa harka, diin harkaa na baasaa hidhaarraa na hiikaa. Dhaamsa koo kan arge namuu faana bu'eef, kan lafarra jirus kan lubbuudhaan darbeef, sababa kan ta'ee itti waxalamuuf, dalaguma isaatii akka itti sirraa'uuf. Dheekkamsis ni hafa yoo nami hubate, kan darbetti gaabbee boriif safeeffate. Maal na dhibee dhiisee haqaaf yoo dhaabbate, dache garballeessaa yoo ofiif falmate. Jettee dhaamte dache kan afaan beekutti, kan haqa hin dabsin qulqulluu dhugaatti, yaadi jettee himte akka hundaa galutti, kanaachi gubaadhaa waxalaadha jetti. Jedhanii dubbatu warri ayyaantotaa, afaan dacheef samii beektonni hayyoota. Araara buufadhaa, waliis cimsaa gamtaa, yoo wal dhaggeeffattan jireenyi gabbataa. Kan yoo baruu feetan tooraaf tooba isaa, biyya keessan jaaraa bakkatti deebisaa. Hin dunuunfatinaa ija keessan ibsaa, walii galtee uumaa tokkummaa jabeessaa. Keessan kan tuffattan sammuu of sirreessaa, waaqa sakkaleessaa toobatti deebisaa. Wal dhaggeeffadhaa aadaa keessan cimsaa, jettee dhaamsa himti dubbii akka gorsaa. Akka aayyoof aabboo seera sakaleessaa, quufaaf badhaadhina jireenya sooressaa. Mee deebi'aa laalaa maal ture maddisaa? Har'a maaltu ta'e maaf bade hambaansaa? Dachee hoo dubbattu kan turte kaleessa, ragaa yennaa baatu tolaaf badii isaa, kan darbe yoo himtu kan ga'e dheekkamsa, qaamati ishee ho'ee bulluqni karisa. Ramaciif faca'ee dache bidda tufte, biiftuun ifa dhiistee waxala gabbuuste, qilleensi illee aaree waa sagar rukute, dache dheekkamsa ishee akkanaan ibsite. Jettee dubbatteetti dache gaa dheekkamsaan, gammoojjii waxaltee baddaa guggubuudhaan, biqiltuu dhorkattee uumama soomsuudhaan, kana kunoo jetti dallansuu ibsuudhaan. Sirnatti jireenyaa namni of harkaa gatee, ergisa huccuu ormaa fuullatti xaxatee, lafa arguu dhabee dhagaasaa gufatee, kanatu badii fidee jette dachee aarte. Falasaa gaafannaan beekaa warra durii, raagoo maanguddootaa hambaa raabaa doorii, walgaa araarfadhaa tolaa namaa horii, kana dhafallisaa wanni ta'u gaarii. Dura walii galaa walii araaramaa, hirree keessan cimsaa tokkummaa ganamaa. Seeraaf heeraan bulaa bultoo Oromummaa, yoo kana gootan jireenyi dhugooma. Dhiigni dhiiga miidhin lammii waliin cabsin, cubbuun dalagamee seera uumamaan dabsin, lammiin kan saagatee hin rafin hin ciisin, kana jetti dache biyya kee gadhiisin. Yoo narratti kuftan an olan sin qaba, isin biran dhaaba rabbi humna jabaa. Biyya ofii deeffadhaa aadaa keessan kabaa, orma nabdatinaa qabduu rabbi jabaa. Safuuf seera uumamaa iddootti deebisaa, weerara waannisaa saamtuu ofirraa kaasaa. Ormaaf hin laatinaa biyya keessan tiksaa, yoggus walii gallee jireenyi lalisaa. Kanan siniif dhaama dachee haadha margaa, dubbiif gorsa kan koo hubataatu argaa. Kan koo hin usinaa dubbadhaa labsaa egaa, biqilaaf daraaraan yoggus hin sinii margaa. Kanan siniif dhaama dachee haadha margaa, tokkummaa cimsadhaa wal wajjin dagaagaa. Kan kana hubattan yoo dhageessan egaa, ofirraas faccisaa narraas kaasaa lagaa. Jette kunoo egaa dache haadha margaa, Oromoo jabaadhaa ta'a abbaa mirgaa. Iddootti deebisaa seera samii dhagaa, deebisaatii jaaraa Oromiyaa dhugaa. Jetti egaa kunoo dache haadha margaa jedha. Walaloo gabaabduun kun walaloo dacheen Oromiyaa dheekkamsaaf fala isaa gabaabaatti ibsuudhaaf yaalame. Egaa walaloo wal fakkaatuun yeroo itti aanutti hanga walitti deebinutti galatoomaa jedha. Oromiyaan ilmaan Oromoo dhugaatiin bilisoomti. Hirreen Oromoo Oromoo qofa, abdiin Oromoo Oromoo qofa, amantee kana jedhuun qabaan akka nama tokkootti galatoomaa. Oromiyaan ni bilisoomti.